أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ ننتكفما بالله اللهان من الشيطان شيطان الرا الرجيم شيطان نسن دربما كنته رحمة ربي الراجج بسم الله مقا الله تينين قرأ الرحمن أكا الرحمة قد كنته waan uume hundaaf duniyaa kanarratti, Arrahiim, akkaan rahmata godhaa kan tahe mu'mintoota qofaaf aakhiraatti. Alhamdu, cufti faaruutuu, lillaahi, Allahaaf haqa godhamaadha, Rabbil aalamiin, Rabbii aalamtootaa kan tahe, Arrahmaan, Arrahmaani, akkaan rahmata godhaa kan tahe duniyaa irratti waan uume hundaaf, Arrahiim, akkaan rahmata godhaa kan tahe aakhiraatti mu'mintoota qofaaf, Maaliki yawmiddiin, handhuurfataa guyyaan galataa kan tahe, sun guyyaan aakhiraati. Iyyaaka na'budu, sihuma qofa gabbarra nuti, wa iyyaaka nasta'iin, sihuma qofaani gargaarsifanna nuti. Ihdinaa, nu qajeelchi, as-siraaxa, karaadhatti nu qajeelchi, al-mustaqiim, karaa sunuu diriiraa kan tahe, siraaxa alladhiina, siraaxa, karaatti nu qajeelchi, alladhiina, karaa isaannaniitti nu qajeelchi, an'amta, kan qananiiste, alayhim, isaan irratti. Eenyu isaa sun? Nabiyyoota, akkasuma siddiiqtoota, akkasuma shuhadaa'ota jecha, akkasuma warroota gaggaariidha jecha. Ghayril maghduubi alayhim, karaa warra dallansuun isaan irratti godhamee kan hin tahinitti nu qajeelchi. Ghayril maghduubi alayhim, karaa warra dallansuun isaan irratti godhamee kan hin tahinitti nu qajeelchi. Waladaalliin, karaa warra jallatee kan hin tahinitti nu qajeelchi. Warri dallansuun irratti godhame Yahudoota, akkasuma fakkaattoonni isaaniilleen jala galan. Warri jallate Nasaaroota wallaalaan jechu, warri isaa fakkaatulleen asuma jala galan. Haadhaa wabillaahi tawfiiq, wamaa tawfiiqii illaa billaah. Hanga kana hiikkaa isaa ibaaraa gabaabaa taheenin irra siniif kaawwe. Solaatallee oggaa solaannu hanga kana beekuun barbaachisaadha, irra buufadha.